Nan dhufa Yesuus koo murteessee gara kee hundumaa argeera nan dhabe akka kee ofitti na simadhu nan ta'a mucaa kee dhufeensitti amanaa na qabi harka koo dafii naaf awwaadhu simadhu lubbuu koo dhiiga keen qulleessi irra daddarbaa koo si duukaan adeemaa bara jireenya koo jabeessi na qabii Iyesuus harka koo. Wanta hundumaa dhiisee gara kee dhufeera kan hunda naaf ta'u sumaan argadheera hunduu natti haafu sumaan filadheera sichi kan eenyu miti an kan kee ta'eera si malee jiraachuu koon anoo guddaan joore kan na qabeen jiru hunduu narraa gore namna ni abdadhe tasanan gargaarre si malee jiraachuun guddaa na dhiphise halkanii fi guyyaa dukkanan na marse abdii tokko hin qabu hundumtuu na dhiise si malee jiraachuun guddaa na rakkise abdii koo kutadhee taa'uun murteeffadhe lafonaa keessatti du'a koo eeggadhe garuu Yesuus koo waa'ee kee dhaga'ee akkati na jaallattu guddaa jaalala kee balleessaa koof jettee isatti rarraate jaalala koof jecha guddaa isatti dhiphatte arrallee na eegdu harka bal'ifatte egaa maafan dhiisa nan dhufa gara kee baduu koon jaallattu adda jaalalli kee nan dhufa Yesuus koo hagammadu garaan kee galanniif ulfinni haa marsu teessoo kee nan dhufa Yesuus koo sidha abdii kootu abdii amanamaa jireenya naa laatu an sittan amanaa lubbuu koo fayyitu bara ishee hundumaa si faanaa jiraattu abdiin qabu tasumaa wanti biyya lafaa akkam badu barbaada sobee na gawwamsaa ati garuu gooftaa koo abdii amanamaa nama sitti amanuuf yoomuu nama namtaa namni sitti amanuu gammachuun jiraata kanaafan dhufeera na simadhu gooftaa abdii koon si godha bara koo irratti ansimmoo si fadha sirraa addan ba'u hojii keen hojjedha baruma baraanii si faanan jiraadha miila keetti kufeen abbaa siif sagada gaarummaa kee gaariif ulfina sii fida cubbamtuu mucaa kee ofitu waan simatteef utuu nan tuffatiin na jalaa awwaatteef ansin galateessa gooftaa galata kee bara amma baraatti ulfaatu maqaan kee ofitti na waammatte boollan kufe keessaa ansiif jira jette ba'ii ka'i keessaa naan jettee na waamte abbaa araara qabeessaa kan kee maalan jedhaa ulfaadhu maleessaa bara koo hundumaa jaalala keenimaa ol qabee guddisee jaalalensiif qabu hojiin argisiisee ati natti gammadii baraan Iyesuusee ergan waa'ee kee dhagee guddaa natti tole inni natti ulfaate anatti salphate yaaddoon bara baay'ee jireenya koo jeeqee na nagaa na dhawwate yeroon sitti amanu anarraa dhaabbate yerooma sanatti nagaan naa baay'ate keessa koo gammachuudhaan guute jireenya koo irratti moo'ii jiraadhati sittan kooluu galaa na qabii ofitti jaalalli kee na mo'ate namummaa koo hunda dhuunfate ansin dhiisu yaa gooftaa koo lubbuu kootu si jaallate sitta maneera ani waaqa koo naaf dhaga'ii jaalallee koo galmee kee irratti caaf maqaa koo nan dhaga'ati dubbii kee anaaf kenni hubannaa kee hafuurri kee naa barsiisu homaan beeku naa gaggeessu sin filadhe hunda caalaa sichin fedhu kan siinalaa sin filadhe hunda caalaa sichin fedhu kan siinalaa Tibaqadheera harka koos kenneera guutuu jireenya koo sitti kenneera. Sinis obbolootaa kottaa gara gooftaa kan itti namanne kottaa gara isaatti isan nagaa laataa isuma qofaadha waaqni waaqotaa kottaa gara isaa kan itti namanne fala kan dhabdanii homaa hin arganne nagaan Iyesuusi kottaa gara isaa dhuguma dhugaadha isas sin fayyisaa abdiin kutatiinaa abdiin keessan isaa
Araara qabeessa dukkanaa simbaasaa jechi afaan isaatii qabbanaa dubbiinsaa maqaansaa Yesuusii arrallee fayyisaa maqaan goo qabeessa namni itti amane inoolaa badiinsaa. Kottu obboleetti atis obboleessaa Iyyasuus Kiristoos gaaffii kee deebisaa yeroo hin qabatiin fiigi kottu amma garasaa. Hundu sarka jiraa isas si fayyisaa. Kottu amanadhu qalbii geeddaradhu gooftaan gammachuun lubbuu kee simatu. Akka namaa miti garaa hin jabaatu arjaa ho'a qabeessaa garaansaa sii gaddu yoomillee yoo ta'e baduu kee hin barbaadu. Ergaanan sii qabu dhuguma dhugaadhaa isatti amantee lafa in ilaaltu gammachuun jiraattaa gadda hin argitu. Egaa na dhaga'i nagaan isa malee hin jiru qabaattees yoo dhabdees isaa kan si furu gaaffii kee hundatti guddaa si gargaaru yoomuu sin daganne inni sirraan goru. Yeroo hin qabatiin arra guyyaa isaati yoo ati deebitee du'aa in ooltaati kanaaf ittamanii dhaaltuu isaa taataati jireenya bara baraa dhuguma argattaati. Kottu gara Yesuusitti isadha abbaan kee kan biraa maaf eegda isa sirraa fuudha gidiraa fi gadda. Kunuunsaa hin taayin dhukkuba kee baattee fidi fuula isaatti haagatuu darbatee lammatan argitu tasumaa raawwattee. Yesuusitti amanii ati qajeelaa taata dhiiga Iyyasuusiin cubbuurraa fayyita yaaddoon hin jiraattu isatti kennatta jireenya kee irratti isa moosifatta sichi qofaan taatu Yesuusiin qabaatta. Isaa waan hundi kee isatu siif laata atis guyyaa hundaa galataan dhaabatta yeroo itti amantu jireenya qabaatta. Abdii amanamaa innoo Yesuusuma dhagaa dhaggeeffadhaa abdiin kutatiinaa. Qalbii jijjiirradheen hidhaatti hiikame isa duukaa bu'een gammachuun guutame. Isa biraa malee hin jiru furmaanni kottaa gara isaatti isumaa fayyinni. Kottu gammachiisi maqaa isaa weeddisi fayyuu keet gammadaa abbaan kee Yesuusi. Hin sodaatiin kottu anaanuu na fure gooftaatu abdii koo haareessee na dhaabe Yesuustu cubbuurraa na dhiqee kan isaa na godhate siinis si eeggata harka bal'ifatee. Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu kee godhiitii fudhadhu akkana jechuudhaan waaqa kee waammadhu. Yaa Yesuus Kiristoos waan ofitti na simatteef sin galateeffadha. Ani har'aa jalqabee si duukaa bu'uudhaaf lubbuu koon sii laadha. Waan hundumaa dhiisee si duukaa bu'uudhaaf har'a murteesseera. Bara koo hundumaa si gammachiisee jiraachuuf lubbuu koo sii kenneera. Sababa cubbuu koof akka ati naa duute guyyaa sadaffaattis du'aa akka kaate anoo amaneera. Cubbuu koo hundumaa dhiiga keen qulleessi galmee jireenyaa irratti maqaa koo barreessi. Jedhiisa kadhadhu bara kee hundumaa gooftaa keef hojjedhu. Garaa koos kutadhee si tofladheera mabbakoo.